Maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii keenya utubaa keenya gaaffilee keessaniif jedhu jalatti har'ammoo dargaggoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootiif mata duree jedhuun qophii tokko qabannee dhiyaannee jirra. Hanga xumura qophii keenyatti akkan wajjin taatan isin affeerraa. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Gara qophichaatti dabarraa nu wajjin tura. Egaa barsiisaa keenya guddaa isin galateeffanna. Qabxii guddaan irratti mari'annu dargaggoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootiif kan jedhu ta'a. Gaaffii jalqabaa haa taasifannuuti. Qabeenyi mana kiristaanaa inni guddaa fi barbaachisaa ta'e garuu xiyyeeffannaan itti hin laatamne maalinni mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti? Qabeenyi mana kiristaanaa inni guddaan maalidha yookaan barbaachisaa kan ta'e maalidhaa fi akkasuma isa kamidha isa jedhuu fi jechuun mana kiristaanaa jedhurraa innaa kaanu manni kiristaanaa waldaadha. Waldaa namootaati. Waldaa namootaa fi ergamtoota qulqullootaati. Akkasuma akkuma waliigalaatti hariiroo namaa fi Waaqayyo gidduu jiru akkuma ta'uu isaatti manni kiristaanaa qabeenyi ishee adda durummaadhaan qabdu namadha jechaadha. Fayyisaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis mana kiristaanaa kan hundeessee ergama isheedhaaf laateefis akkuma waliigalaatti ergamni mana kiristaanaa kan xiyyeeffatu namaa fi nama kan bu'uureffatedha jechaadha. Kanaaf kan ergamteef fayyinni dhala namaa akka mirkanaa'uuf dhalli namaa hunda fayyina gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin al tokko kenname sana dhaaltuu fayyina sanaa hirmaattota hojii inni raawwatee sana akka ta'uu danda'aniif akkuma ta'uu isaatti kanaaf walumaa galatti manni kiristaanaa keenya bu'uurri ishee ergamni ishee xiyyeeffannaa ishee hundayyuu akkuma nama ta'uu isheetti qabeenyi ishee inni guddaan namadha jechaadha yookaan namootadha jechaadha. Erga akkas ta'e maaliif qabeenyawwan biraa hin qabdu isheen akkuma waliigalaatti tarii qabeenya biyya addunyaa kanarra jiran wantoota mul'atan horii yookaan qabeenyawwan adda addaa mul'atan kana ergama ishee galmaan ga'uudhaaf itti fayyadamti ta'a malee
yookaan ergama isheetiif ishee tajaajilu malee ergamni ishee guddaan isaan horachuu miti. Fakkeenyaaf gamoowwan ijaaruun piroojeektiiwwan adda addaa galii adda addaa argamsiisan akkasiin bocanii itti deemuun isaan kun hundiyyuu qaama hojii ishee ergama ishee guddaa isa ta'ee miti jechaadha. Isaan kana hundayyuu itti fayyadamtee ergama ishee guddaa sana galmaan ga'uudhaaf deemti jechaadha. Kanaaf qabeenyi ishee kiristaanota yookaan namootadha jechaadha. Kanaaf nuti immoo kiristaanonnis immoo qabeenya mana kiristaanaa akka taane kan Kiristoos akka taane qulqulluun Phaawulos isin kan keessanii moti kan mataa keessaniiti moti gatiidhaan bitamtanii jirtu jedha. Kanaaf nuti gatiidhaan bitamnee jirra. Nuti qabeenya mana kiristaanaati. Manni kiristaanaa kan Kiristoos waan taateef nuti Kiristoosiin hojii fayyinaa inni raawwate sanaan dhala namaa fayyisuudhaaf inni hojii raawwate sanaan bitamnee jirra waan ta'aniif nutumti mataa keenya qabeenya isheeti. Isheenis nuyiin akka qabeenyaatti lakkoofti jechaadha. Kun akka waliigalaatti erga ta'e qabeenya mana kiristaanaa qabdu kan ammoo garee adda addaatiin keessattuu umuriidhaan innaa gargar qoonnu immoo akkuma xiyyeeffannee qophii kanarratti adda durummaadhaan irratti mari'achaa jirrutti dargaggootadha qabeenyi isaan inni guddaan jechaadha. Egaa kaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ergama isaa fedha isaatiin fedha abbaa isaatiin fedha hafuura qulqulluutiin itti dhufeef sana raawwatee ennaa deemu mana kiristaanaa barsiisota mana kiristaanaatiif yookaan barattoota isaa kan ta'an duukaa buutotaaf ennaa imaanaa isaanitti kennu akkas jedhee ture. Tajaajila isaa bara xumuraa keessatti yeroo xumuraa keessatti qulqulluu Phexrosiin akkas jedhee ture. Yaa Phexros na jaalattaa jedheeni naa isa gaafatu gaafii Phexros eesin jaaladha akkas jaaladhu atiin beekta jedhee deebise sanaaf maal jedheeni hoolota koo eegi ilmaawwan isheetis akkasumas immoo xabbootiiwwan isaan jedhaman jechaadha. Isaan kun amma hoolaa xabbootii ilmaannan jedhamanii kan sadarkaa sadiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kaase kuni isaan hoolotaan jedhaman isaan ga'umsarra jiranidha. Xabbootii isaan jedhaman giddugaleessa yookaan dargaggummaarra warra jiranidha. Isaan ilmaannan jedhan immoo ijoollee daa'imman jedhanii hayyoonni mana kiristaanaa akkasittiin hiiku. Kanaaf bu'uuruma kanaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis dargaggootaaf xiyyeeffannaan addaa akka barbaachisu kunuunsi addaa akka barbaachisu nu barsiisee jira jechaadha. Bu'uuruma kanaan manni kiristaanaa dargaggoonni qabeenya addaa mana kiristaanaa akka ta'an hubachuu fi beekuudhaan xiyyeeffannaa addaatiin itti deemtee jechaadha. Kanaaf qabeenya mana kiristaanaa isaan guddaa keessaa dargaggoonni isaan tokkodha jechaadha. Egaa qabeenyi guddaan mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootiif uummata ishee yoo ta'u isaan keessaa immoo humna ho'aa fi hojii hojjechuudhaafis dargaggoonni humna ho'aa irratti akka argaman waan baay'ee nu kaastanii jirtu. Kanaaf dargaggoonni qabeenya guddaa mana kiristaanaa ta'an kun akkamitti mana kiristaanaa tajaajiluu qabuun gaafii keenya itti aanu maal nuun jettu asirratti? Dargaggoonni maaliidhaan tajaajiluu qabu isa jedhuuf dargaggoonni mana kiristaanaa jalqaba isaan ittiin tajaajiluu jalqaban beekumsaan mana kiristaanaa beekuudhaan tajaajiluutu isaan irra jiredha. Namni jalqaba tajaajiluu isaa dursee maaliif akka tajaajilu akkamittiin akka tajaajiluu qabu eenyu akka tajaajilu ergamni tajaajila isaa maalidha isaan jedhanii kanaaf kana kan fakkaatan mara dursee deebii argachuu qaba jechaadha gaafiiwwan akkasii kanaaf jechaadha. Tajaajilli mana kiristaanaa kennamu waamicha hafuura qulqulluutiin kan raawwatamu akkuma ta'uu isaatti waamicha hafuura qulqulluu sanaaf immoo deebii malu deebii waaqayyo nurraa eegu sana akka malutti deebisuudhaaf immoo waamicha sanree haalaan hubannee akka malutti deebisuudhaaf beekumsa gahaan barbaachisaadha jechaadha. Jalqaba beekuudhaan tajaajiluutu nurraa eegama. Amma yeroo baay'ee tajaajiluu jechaan namoota birootiif waa gumaata wayii yookaan oolmaa wayii ooluu yookaan namoota biroo akka fayyaniif beekumsa fayyinaa akka argachuu danda'aniif namoota birootiif dhama'uu fakkaata. Kana qofa miti tajaajillee jechaadha. Mana kiristaanaa keessatti kan barsiisu tajaajilaa jira, kan baratus tajaajilaa jira. Akkuma barsiisuun tajaajila ta'e sana hunda barachuunis tajaajiladha jechaadha. Seensi tajaajila hundaa barachuu ta'a, beekuu ta'a jechaadha. Maaliif beekumsa irratti yoo hundaa'e tajaajilli dargaggootaa egeree isaanii beekumsa irratti yoo beekumsaan yoo sirriitti dagaagan egeree isaanii kan miidhage ta'a jechaadha. Kanaaf jalqaba beekuu irratti beekuudhaan tajaajiluutu nurraa eegama jechaadha. Keessattuu umuriin dargaggummaa kun umurii itti qophoofnudha. Amma yeroo daa'ummaa dabarree gidduu keessa jirra.
yeroon dargaggummaa kun yeroo qophiiti. Caalatti immoo yeroo itti ergamnu ni jira. Ergama keenya ergama mana kiristaanaa fudhannee galmaan ga'uudhaaf yeroo itti baanu itti buunu ni jira. Yeroo sanaaf qophiin yeroo haalaan taasisuu kan dandeenyu yeroo dargaggummaa kanatti jechaadha. Kanaaf yeroo qophii akkuma ta'uu isaatti waa'ee mana kiristaanaa, maalummaa mana kiristaanaa, barumsa bu'uuraa mana kiristaanaa kan ta'an hundayyuu beekuudhaaf yeroo itti dhama'uu qabnudha jechaadha. Haala kanaan mana kiristaanaa tajaajiluu dandeenya jechaadha. Kanaaf dargaggoonni jalqaba kanarratti bobba'uutu nurraa eegama. Lammaffaa irratti jireenyaaf isa beekne sana immoo amantiin kiristaanummaa beekumsa qofa sassaabanii taa'uu waan hin taaneef waa'ee waaqayyoo beekuu qofa otoo hin taane kiristaanummaan kan daanga'u waaqayyoos beekuu akkuma ta'uu isaatti waaqayyoon immoo beekuu kan dandeenyu hojiiwwan gaarii hojiiwwan afuuraa ta'an isaan shaakaluudhaan. Qulqulluun Yaareed akkuma dubbatetti mul'ata isaa qulqulluu Heermaa isa jedhamee waamamu, Heermaa the Shepherd jedhamee kan waamamu kan Heermaa isa tiksee nama jedhamu. Jaarraawwan jalqabaa keessa abboota turan keessaa isa tokkodha Heermaa kan jedhamu kun. Mul'ata Heermaa sana fudhatee qulqulluun Yaareed maal jedhee ለቤተ ክርስቲያን ርኢክዋ አይመርክዋ አፍቀርክዋ mana kiristaanaa argee beekee jaaladhe akkuma jedhe sana ilaalutu dursaa beekutu ittaanaa sanaan booda erga beekaniin booda jaalalli dhufa jechaadha. Jalqabanii ilaala sanaan booddee ni beeka erga beekeen booddee afqarkuwa akka obboleettii kootiitti ishee ilaale jedhee akkuma dubbate sanatti jalqaba dargaggoonni mana kiristaanaa tajaajiluun kan irraa eegamu beekumsaan ishee wajjin waloomuudhaan ishee caalatti ishee beekuudhaan gaafa ishee beekan ishee jaalatu jechaadha. Beekumsi kun immoo hariiroo cimaa uummachuudha jechaadha. Beekumsa akkasumatti odeeffannoo sassaabbachuu qofa otoo hin taane kitaaba qulqulluu irratti akkuma dubbisnutti abbaan keenya Addaam Heewaanin beekee jedha. Amma Heewaanin beekee jechaan Heewaan akka taate hin beekne jechaa muti dursee hariiroo cimaa uumanii jechaadha. Tokkummaa uuman walooman tawaahidoo isa jedhamu san jechaadha. Hariiroo abbaa manaa fi haadha manummaa san tokkummaa uuman jecha. Akkasuma hariiroon waaqa wajjin qabnu sun akkasittiin tokko kan ta'edha jechaadha. Kanaaf mana kiristaanaa beekuunis waaqayyo wajjin tokkummaa uummachuu akkuma ta'uu isaatti kanarratti dursa kennanii dargaggoonni haala kanaan tajaajiluutu isaan irraa eegama. Gama biraatiin silas akkuma kaasetti jireenya afuuraa shaakaluudhaan qabsuudha. Amantiin kiristaanummaa amanni jennee kan itti teenyu moti gara waaqayyo fakkaachuutti galmi amantii kiristaanummaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma nu barsiisetti abbaan keenya qulqulluu Phaawulosis akkuma jedhetti ani Kiristoosin akkuma fakkaadhu isinis ana fakkaadhaa jedhee jira. Fakkaattiin waaqayyo fakkaachuu yookaan fakkaattiin qulqulloota isaa fakkaachuu sun halkan tokkoon kan dhufuu moti jechaadha. Qabsuudhaan suuta dhamaati yookaan soomaan sagadaan kitaabolee qulqulluu dubbisuudhaan halkan kadhannaadhaaf ka'uudhaan waaqayyo wajjin haasa'uudhaan isaan kana suuta shaakaluudhaan jechaadha. Abbootiin keenya qulqulloon sadarkaa ga'umsarra kan gahan guyyaa tokkoon ka'aniiti miti ga'umsarra kan gahan suuta guddachaa ta'u sadarkaa ga'umsarra kan gahan. Kanaaf yeroo dargaggummaa keenya kana keessatti mana kiristaanaa akkamiin tajaajilla yoo jenne jireenya afurummaa keenya waa hariiroo waaqayyo wajjin qabnu kana cimsuudhaan haala kanaan mana kiristaanaa ni seejja. Kun amma tajaajila fakkaachuu dhiisuu danda'a. Erga isaan kan horanneen booddee namoota birootiif ergama mana kiristaanaa fudhannee namoota birootiif qaqqabuu dandeenya jecha. Isaan kan otoo hin qabatiin beekumsa otoo hin horatiin jireenya afurummaa keenya otoo hin cimsatiin namoota birootiif waa tokko gumaachuudhaaf carraaqna yoo ta'e hanga ta'e namoota san gargaaruu dandeenya. Tarii guyyaa tokko nuttis gufannee daandii irratti hafuu dandeenya waan ta'eef daandii dheeraa deemuu akka dandeenyuuf dursinee of qopheessuudhaan mana kiristaanaa tajaajiluutu nurraa eegama jechaadha. Hoo kana ta'edha abbaan gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 24 irratti akkuma dubbate sanatti manni kattaa irratti bu'uureffame sun amma manni ashawaa irratti bu'uureffamee fi kattaa irratti bu'uureffame jedhee fakkeenyaan nu barsiisee jira. Inni ashawaa irratti bu'uureffame sun ennaa bubbeen dhufu ennaa roobni dhufu isaan ennaa itti bu'an isaan dandamachuu hin dandeenye kufaatiin mana sanaatis baay'ee hamaa ture jedhee dubbatamee jira. Inni dhagaa kattaa irratti bu'uureffame sun garuu roobni roobee bubbeenis dhufee itti bubbise itti bu'ee akkasumas galaanni adda addaa akkasumatti galoon dhufee fudhachuudhaaf itti bu'ee mana san garuu dhiibanii buqqisuu hin dandeenye yookaan barbadeessuu hin dandeenye. Maaliif ismata saarara diiba kook kattaa cimaa irratti bu'uureffameera jedhamee jira. Kanaaf kattaa cimaa irratti bu'uureffamuu jechaan sun amantiidhaan beekumsa amantiitiin cimuu hojii afurummaatiinis immoo qabsoo afurummaa sanarratti shaakallii cimaa taasisuu akkuma ta'uu isaatti
daandii dheeraa deemuudhaaf hidda keenya mana waaqayyoo keessa jiru mana waaqayyoo keessatti hidda keenya gadi fageeffachuudhaan tajaajila jalqabuutu nurraa eegama. Sanaan booddee isaan biroo ni dhaqqabna jechaadha. Tajaajilli mana kiristaanaa kaa'e kana qofa jennee too hin daangessu lakkoofnee fiixan baanu tokkoffaa akka kennaa keenyatti tajaajilla. Lammaffaa immoo nuti hundi keenya raawwachuu kan dandeenyu jiraachuu ni mala. Lubni kan hojii gahee lubummaa baha, barsiisaan gahee barsiisummaati, daaqoniin gahee isaa akkasumatti hin baha. Dargaggoonni mana kiristaanaa keenya immoo akkasuma gahee mataa isaanii akka kennaa isaaniitti akka qophii isaaniitti ilaalaniitu isarratti hirmaachuudha. Kennaan koo maalidha jedhanii jalqaba adda baafachuudha. Sanaan booddee wantoota salphaa kan fakkaatan tajaajila kan hin fakkaanne garuu tajaajila mana kiristaanaa keessatti iddoo guddaa kan qaban waa hedduutu ni jira. Amma fakkeenyaaf yeroo ammaa keessatti manneen kiristaanaa keenya namoonni dhugaan isaaniif dhugaa mana kiristaanaa keenyaa sirriitti hin hubatiin jibbaan ka'anii too mana kiristaanaa keenya ija jibbaatiin kan ilaalan ni jiru. Namoota akkasii kana hubannoo gaarii akka qabaatan irree waa'ee mana kiristaanaa yaada gaarii barumsa sirrii ta'e isaaniif dhiyeessuudhaan tajaajiluun ni danda'ama. Barumsa kana darbee gorsa bira darbee immoo dhufeetu mana kiristaanaa dhiibuu kan barbaadu mana kiristaanaa irratti waan hin taane raawwachuu kan barbaadu gaafa jiru dhufummoo dargaggoonni gurmaa'uudhaan mana kiristaanaa isaanii eeguutu isaan irraa eegama akka kiristaanaaf malutti. Kana jechaan gara waraana saaqutti yookaan gara wal dhabiinsaa gara walitti bu'uutti adeeman jechuu qoomatti. Garuu kiristaanotaaf akka malutti mana kiristaanaa isaanii eeguutu isaan dallaa mana kiristaanaa ta'uutu isaan irraa eegama jechaadha. Haala kanaan kunis tajaajila mataa isaatiin jechaadha. Qulqulluun Phaawulos akkuma jedhe namni tokko namummaa keenya keessa qaamolee hedduutu jira. Qaamoliin hedduun gaheen isaanii adda adda. Gaheen ijaa kan biraati, gaheen gurraa akkasuma, gaheen harkaa akkasuma. Qaamoliin keenya nama tokko taanee qaama tokko keessa qaamolee hedduutu jira jechaadha. Akkasuma gaheen hojii isaaniis gargar akkuma ta'an nutis mana kiristaanaa keenya keessatti kiristaana ta'uudhaan tokkodha, qaama tokkodha. Gaheen keenya garuu gargara. Innis akka tajaajilaatti ilaalamuutu sarra jira jechaadha. Fakkeenyaaf amma yeroo ayyaana cuuphaa ni ilaalla. Gaheen dargaggoonni ayyaanni kun akka miidhaguuf dhamaatiin isaan dhamaan baay'ee nama ajaa'ibsiisa dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. Inni tajaajiladha. Amma tajaajila jechaan qaddaasee qaddasuu qofa wangeela lallabuu qofadha yoo jenne isaan kan tajaajila kanneen obboleewwan keenyaa kana maal jechuu dandeenya. Tajaajila muti jechuudhaaf lakki kana kan raawwatan eenyudhaaf waaqayyoof humna qabaniin waan qabanii waaqayyoon tajaajilaa waaqayyoon kabajaa jiru waan ta'eef kennaa qaban maraan humna qaban maraan beekumsa qaban maraan waa qaban maraan fuula waaqaaf namaa duratti gaariidha wanta jedhanii yaadan maraan mana kiristaanaa tajaajiluudhaaf gahee isaanii bahuutu isaan irraa eegama. Haala kanaan mana kiristaanaa tajaajiluun ni danda'ama dargaggoonni. Gama biraatiin caasaa mana kiristaanaa jalatti immoo gurmaa'uudhaan caaseffamuudhaan tokko taanee tokkummaadhaan deemuu akka dandeenyuuf caasaa jalatti caaseffamuun nurraa eegama. Haala kanaan mana kiristaanaa tajaajiluun dargaggoota irraa ni eegama. Haala kanaanis tajaajiluu ni danda'u. Dargaggoonni mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo kana tajaajiluudhaaf waan qaban irraa kennuu qofamoo ofii isaaniitii wanti argatan maali tajaajiluu isaaniitiin? Tajaajiluun bu'aa lama qaba. Inni tokkoffaan qaamni tajaajila san geessinuuf sun isarraa ni fayyadama. Lammaffaa namumti ergaa sana galmaan ga'u sunis immoo gatii ergamuusaa jechaadha. Gatii ergamuusaa bu'aa ni argata. Fakkeenyaaf qulqulluun Phaawulos ergaawwan isaa innaa barreessu ergaawwan isaa magaalawwan adda addaatti kan geessaa turte dubartiin qulqulluu taate Feeben kan jedhamtu ni jirti. Isaan birootis karaa adda addaatiin isa tajaajilaa turanii jiru qulqulluu Phaawulos. Amma Feeben ergaa sana achiin ga'uu isheetiin qulqulluun Phaawulos gaheen Phaawulos barreessuudha. Gaheen ishee immoo isa inni barreesse sana namoota dubbisan bira yookaan manneen kiristaanaatiif raabsuu ture jechuudha. Kana keessatti amma isheen innaa ergaa sana fuutee iddoo sanaan deemtu namoota sanaaf bu'aa argamsiisaa jirti. Ergaa sana immoo qulqulluu Phaawulos biraa fuutee too achiin ga'uu isheetiin immoo kana keessatti gatiin isheedhaaf lakkaawamu ni jira jechuudha. Ofii isheetiifis ni fayyadamti. Dubbisuudhaan dhaga'uudhaan fayyadamti. Kitaaba qulqulluu keessattis akkasumatti seenaan ishee dubbifamaa jira jechaadha. Maqaa isheetiin gochaa ishee dhalootaa dhalootatti himamaa deema jechaadha. Egaa akkanuma nuti innaa tajaajilu namoota birootiif qofa miti ofii keenyaafis faayidaa arganna. Silas kan hin jedhe kanaaf jalqaba tajaajila jalqabuu keenyaan dura nuti hidda keenya fageeffachuutu nurra jira jennee jira. Gaafa sana ofii keenyaafis fayyadamaat namoota birootis fayyadaa deemna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 irratti
duukaa buutonni akkas jedhanii turan yaa gooftaa nuti hunda gannee kan si duukaa buune jedhan isaan hunda gataniiti nuti hunda ganneeti moo hunda qabannee deemaa jirra isa jedhuuf gaafachaa too yaa gooftaa hunda ganneetoo kan si duukaa buune nuti maal argannaa jedhanii gaafatanii jiru namni tokko waa tokko innaa hojjetu maalin argadha jedheetis tilmaamuuti isarra jira yookaan bu'aa isaa yaaduuti isarra jira jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis akkas jedhee deebise isin hunda gattanii kan na duukaa buutan ilmi namaa yookaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos innumte jechaadha gaafa dhufu teessoo Israa'el 12 irra teessanii uummata kanarratti uummata irratti murteessitu jedheera barumsa barsiisanii booddee murteessitu jechuu isaati gadi bu'eetoo innaa ilaallu immoo dachaa dhibbas ni buufattu jedhee dubbatamee jira kanaaf kennaa guddaa akka argatan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti dubbatee jira kanaaf namoota tajaajiluun namootaaf waan gaarii oolchuun ergamni mana kiristaanaa akka galma ga'uuf qarshii keenyaan humna keenyaan yeroo keenyaan dargaggoon innaa tajaajilu namoota birootiif jennee yaaduun nurraa eegamu waaqayyoofis jenneeti moti yaaduun kan nurraa eegamu ofii keenyaaf jenneeti jechaadha ofiif fayyadaa jira jennee haala kanaan yoo yaadne tokkoffaa waaqayyo irraa gatee arganna lammaffaa jireenya keenyaaf furaa keenyas akkasumattiin dagaagaa deema jechaadha. Gama biraatiin fakkeenyaaf namni tajaajilaan mana waaqayyoo keessatti inna dargaggoonni mana waaqayyoo keessatti tajaajilaan innaa turru wantoota hamaarraayis of eegaa jirra. Abbootiin keenya akkas jedhu waaqayyoon seera eegaa jedhee innaa nuuf kennu nuti seera isaa kan eegnu moti seera isaatitu nu eegaa jedhu. Nuti seera isaa kan eegnu otoo hin taane seerri isaa deebisee nu eega. Amma inatiinaa innaa nuun jedhu in sobiinaa innaa nuun jedhu in sagaagaliinaa innaa nuun jedhu waaqayyo isa duraa wanti hanqatu kan isarraa wanta fudhannu jiraateetii moti sobuu keenyaan wanta dhabnu waan jiruuf sagaagaluu keenyaan akka miidhamnu waan beekuuf nama hamachuu keenyaan akka miidhamnu waan beekuuf seerota kana nuuf kenne seeronni kun kan nu eegan malee nuti kan isaan eegnu moti jechaadha. Kanaaf mana kiristaanaa keessattis innaa tajaajilu namoota biroo kan tajaajilu otoo hin taane of tajaajilaa jirra. Wantoota amma namni guyya guyyaan mana kiristaanaa dhufeetu mana kiristaanaa keessatti dhama'u mana kiristaanaa tajaajilu hammeenya irraa of eegaa deema. Gaafa hammeenya irraa of eegu suusiiwwan adda addaa yookaan araadawwan adda addaatirraa of tiksaa of eegaa gaafa dhufu jalqaba eenyu kan fayyadamu ofii isaatiif fayyadamu. Hawaasa keessatti fudhatamni inni qabu olaanaa ta'a. Ebeluun bar kiristaanaadha jedhama araada adda addaatirraa fagoodha inni sobu inni natu jedhamee hawaasa keessa fudhatama guddaa arganna kabaja arganna qulqulluu Yohaannis Afawarqis akkas jedha wakabrat nafsomu bawsta alam kileetti jedha lubbuu isaanii addunyaa lama keessatti ulfina argatteedha addunyaa dhufu keessatti mootummaa waaqayyoo dhaalu addunyaa kana keessatti immoo kabajamanii jiraatu jedhee akkuma dubbate sana haala kanaan ofii keenyaafis bu'aa guddaa faayidaa guddaa arganna jechaadha gaafa mana waaqayyoo keessa tajaajilu. Muuxannoodhuma keenya ilaaluu dandeenya keessattuu duubatti deebinee barattoota yuunivarsiitii keessa jiran ilaaluu dandeenya dargaggoota amma iddoo adda addaa jiran haala adda addaa irra jiran ilaaluu dandeenya isaan mana kiristaanaa keessa jiranii fi mana kiristaanaatiin ala jiran innaa ilaalu nuti mana kiristaanaa keessa ooluu keenyaan mana isaa keessa tajaajiluu keenyaan jalqaba fayyadamnee jirra jechaadha. Tarii har'a anaaf atis asitti hamma humna keenyaa tajaajila kana gumaachuudhaaf dhama'uun keenya mana waaqayyoo keessatti hammatee jiraachuu keenya irraa kan ka'e otoo carraa kana argachuu baanne yookaan tajaajila kana keessatti otoo hammatamuu baanne boru tarii olmaan keenya akka haala amma irra jiru kana ta'uu dhiisuu danda'a jechaadha. Kanaaf jalqaba ofii keenyaaf fayyadama. Muuxannoon obboleewwan keenyaatis kana agarsiisa. Barumsa addunyaatiin barumsa akaadaamiitiin sadarkaa guddaarra kan ga'an tajaajila keessatti namoota darbanidha. Mana kiristaanaa keessa namoota darbanidha. Kanaaf lubbuu keenyaanis foon keenyaanis bu'aa gaarii argachuudhaaf tajaajiluun bu'aa guddaa argamsiisa waan ta'eef dargaggoonni namoota biroo akka tajaajilanitti ilaaluun irra jiru. Keessattuu immoo tajaajila keessa innaa jirtu bu'aa tajaajilaa hubachuu dhiisuu dandeessa. Gaafa tajaajilaa baanu sababa adda addaatiin gufannee yookaan dadhabnee gaafa achirraa hafnu tajaajiluun keenya edaa maalirraa nu oolcheessa jedhuree kan hubachuu dandeenyu gaafa sarraa fagaanne maal jedhama. Kanaaf gatiin tajaajilaa guddaa akkuma ta'u isaatti eebba samii argamsiisa. Biyya lafaa kanarrattis immoo wantoota hamaarraa tiksee ta'e nu eega waan ta'eef namoota biroo qofa kan tajaajilu otoo hin taane of tajaajila jechaadha. Asuma irratti yaada amma kaase kana caalatti kan nuuf ibsuu danda'u bifa mammaaksaatiin kan dubbatamu nu jira. Yeroo tokko saroonni akkas jedhanii mari'atanii jedhama. Iniyyinu toora keenyas hin eegnu callisnee rafna. Nuti halkan guutuu iyyaa bulleet kan nyaannu waa xiqqoodha. Gooftoliin keenya mana gaarii keessa jiraatanii kan dhugan kan nyaatan kan ilaallu kanadha. Kanaaf
nuti otoo isaan eeguu baannee isaan jireenya qananii kana jiraachuu hin danda'an waan ta'eef kana booddee ni iyyinu jedhanii walii galanii jedha. Ni iyyinu jedhanii halkan rafan. Guyyuma sanatti halkan sana iyya saree sagalee isaanii gaafa dhabu hattuun naannoo sanaa immoo saroonni kun ergaarra hin jiraanne mee deemnee safara naannoo kana dhaqnee saamne jedhanii waliin mari'atanii gara ganda sanaatti lixanii saamponni. Sanaan booddee gara mooraatti ennaa seenan saroonni rafanii jiru. Halkanis waan tureef saroota sana akka sareetti irree adda baafachuu waan hin dandeenyeef tumaalicha hoolaatti fakkaatetti saroota sana baatanii gara iddoo barbaadanitti fudhatanii sokkan. Sanaan booddee gara bareeda deemanii booddee iddoo gaanganii too buufatanii too isaan keessaa tumaalicha hoolaa hatan jedhanii sammuu isaanii keessatti hoolaa waan hataniif isa qalachuudhaaf innaa gara bariitti gara ifaatti innaa fidan kan baatanii dhufa sun hoolaa otoo hin taane akka yaadanitti saree ture jechaadha. Akkamitti saroonni hanga yoonaa otoo hin iyyiin waa tokko otoo hin dhageessisiin callisanii as gaanii nu gowwoomsu jalqaba iyyuu dhiisuu isaaniitiin lammaffaa immoo innaa isaan baannee dhufnu akkasuma ittiin callisuu isaaniitiin nu gowwoomsan jedhaniit hattoonni sun saroota san akka hin jirre taasisanii too kaan isaanii lukarraa muranii kaan isaanii balaa reebanii too isaan gadhiisan. Sanaan booddee hundumti isaanii erga miidhaa akkasii keessummeessanii booddee deebi'anii yaa'ii yookaan walgahii uummataniiti gamaggamuu jalqaban jechaadha. Turtii isaanii jechuun finciluu isaanii kun ni iyyinu jechuu isaanii balaa maalii akka isaan itti fide. Sanaan booddee isaan keessaa inni tokko maal jedhe edaa hanga yoonaatti nutoo kan iyyaa turre gooftola keenyaaf kan iyyinu nutti fakkaachaa turre. Iyyuun keenya gooftola keenyaaf qofa otoo hin taane ofii keenyaaf iyyaa turre jedhanii too hojii isaanii irraa baratanii jedhama. Kanaaf iyyuun keenya yookaan dhama'uun keenya mana Waaqayyoo keessatti tajaajiluun keenya namoota birootiif otoo hin taane jalqaba mataa keenyaa fi ittaansuudhaan namoota birootiif mangudhaawwan keenya maal jedhu dhadhaa namni harka isaatiin dhadhaadhaan nama biroo dhadhaa yoo dibe harka isaatiin yoo dhadhaa dibe nama biroo sana innaa dibu haa xiqqaate ofiidhaaf irree yoo dibachuu baate harki isaa dhadhaa ni argata jechaadha. Dargaggoonni baay'een tajaajila barbaadanii garuu immoo kan isaan keessummeessu yeroo dhabanii fi iddoon taanetti yeroo mul'atan ni argina. Dargaggeessonni mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo karoorfatanii akka tajaajilaniif eenyuun durfamuu qabu eenyuunis qajeelfamuu qabu jettu. Dargaggoonni gaggeeffamuu kan isaarra jiru wangeela Maatiyoo Yohaannis irratti silas akkuma kaasne qulqulluu Phexrosiin hoolota koo xabbootiiwwan koo ilmaannan akkasuma eegi jedhamee akkuma qulqulluu Phexrositti himametti mana kiristaanaatiin gaggeeffamuu qabu jechaadha. Yookaan gaggeessitoota mana kiristaanaatiin itti gaafatamummaa guddaa qabu tajaajiltoonni yookaan abbootiin mana kiristaanaa jechaadha. Kanaaf adda durummaadhaan isaaniin gaggeeffamuu isaanirra jedha. Akka dabalataanis immoo caasaan mana kiristaanaa dargaggoota hammatu ni jira dhugaa dubbachuudhaaf. Akka barbaadamutti socho'aa moti malee sochii ho'aa ta'e raawwachaa hin jiru kan aktiivii moti malee jiru jechuun wanta hin ganne fakkeenyaaf waldaa sanbataa kaayyossaa kan hundeeffamaniif mana kiristaanaa kamiyyuu keessatti sadarkaa addaatti yookaan aaxbiyaa beeta kiristaanaa jennee ishee waamnu caasaa jiran keessaa inni tokko caasaa dargaggoonni itti hammatamanii sagalee waaqayyootti baratan faaruudhaan mana kiristaanaatti tajaajilanidha. Kanaaf caasaa sana keessatti galanii caasaan diriirsuun isaaniif akkuma diriiruu isaatti caasaa sana keessatti hammatamanii tajaajiluutu isaanirraa eegama jechaadha. Kanaan ala tarii tajaajiluu barbaadanii kan hafan ni jiru akka maal isa jedhuufi namni waaqayyo tajaajiluu barbaadee dhufu daandii isaa salphaa ta'uu dhiisuu danda'a dhugaa dubbachuudhaaf. Muuxannoo obboleewwan keenya hedduutis innaa ilaallu keessattuu dargaggoonni yeroo daa'ummaa isaanii mana kiristaanaa keessatti otoo hin dabarsiin carraas otoo hin argatiin ta'uu danda'a yookaan maatii isaanis gara mana kiristaanaatti otoo isaan fidiin hafuurraa kan keessa ta'uu danda'a. Sababa adda addaatiin carraas sun isaan dura darbee erga beekaniin booddee immoo dhufanii tajaajiluu innaa barbaadan wantoonni jiran tarii kan isaan simatan ta'uu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf sababa sodaatiin akkasumatti innaa ilaaltu jalqaba wanta naannoo kan environmentii haaraa tokko keessa innaa galtu akka eenyummaa keessatti murteessa namoonni tokko salphaadhumaan cabsanii seenanii tajaajiluu danda'u. Cabsanii seenanii jiru hariiroo uummatanii jechuu kooti. Namoonni tokko immoo amala akkasii kan hin qabne sodaachuurraas kan ka'e kan hafanis ni jiru an fagaatan jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii kan wajjin dhiibanii deemuudhaan jechaadha. Maaliif faayidaa ofiitiif silas akkuma kaasnetti
jalqaba faayidaa keenyaaf tajaajila jennee jirra. Wantoota biroo otoo hin ilaaliin faayidaa keenyaaf hanga ta'etti wanta fakkeenya jiruu keenya biyya lafaa kanarratti waa tokko argachuudhaaf jiruu keenya mo'achuudhaaf waan dandeenyu hunda akkuma raawwannu hunda akkasumas jiruu keenya hafuuraatiif waan gaariidha jennee kan yaadnu sana argachuudhaaf mana kiristaanaa keessaa argachuudhaaf keessattuu tajaajila irratti hirmaachuudhaan eebba argamu sanarraa hirmaattoota ta'uudhaaf waan nuuf danda'ame hundaan itti dhiibnee deemuudhaan tajaajiluutu nurraa eegama. Wantoonni gufuu ta'an jiraachuu ni malu. Fakkeenyaaf namoonni dargaggoonni akka mana kiristaanaatti hin dhufne kan gufuu isaanitti ta'an keessaa tokko oduu sobaati. Fakkeenyaaf oduu sobaatiin dargaggoonni mana kiristaanaa keessatti tajaajilan keessattuu waldaa sanbataa keessatti gurmaa'anii yookaan waldaaleewwan adda addaa keessatti ijaaramanii tajaajilan ebaluu faan akkasidha bara ebaluu faan akkasiin jireenyi isaanii akkasidha jedhanii wanta dhugaas ta'e sobas ta'e wal keessa makamaa ta'e seexanni oduu akkasii kan olii gadi akka deemu barbaada. Namni kanaan akka mana waaqayyoo irraa fagaatu jechaadha. Kana fuuldura irra akkuma Abrahaam namoonni gara mana Abrahaam ennaa deeman seexanni mataa isaa buruqsee too maal Abrahaam akka durii seeyina Abrahaam eenyummaa isaa durii sana dhabee jira jedheetu wanta Abrahaam hin ta'in akka ta'e taasisee otoo Abrahaam isa reebin Abrahaamin akka isaan reebe taasisee too dirreerra daandiirra taa'ee too namoota gara mana Abrahaamitti dhufan hambisaa ture san isaan gufachiisaa akkuma ture san har'as mana kiristaanaatti dargaggoonni dhufanii akkan tajaajilleef jireenya namoota muraasaa kan tarii gufatanii kan kufan jiraachuu ni mala isaan itti agarsiisuudhaan isaan faan akkas lakki mana kiristaanaa keenya keessa namoonni muraasni kufanii gufatanii fiigicha isaanii otoo hin xumuriin daandiirratti hafan hedduun jiraachuu ni malu. Kan hin lakkaawwamne garuu akka urjii samiititti akka shawaa lagaatittis kan lakkaa'amanii bira ga'uu hin dandeenye qulqulloota hedduu qabna jireenya isaanii fakkeenya taasifachuu kan dandeenyu jechaadha. Dargaggootas yoo barbaanne jechaadha. Fakkeenyaaf dargaggoota kanneen akka kakuu duraa keessa turan keessaa dargaggoota sadan Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'el isaan jedhamanii waamaman bar biyya booji'amanii deemanitti bara amantii isaanii cimsatanii kan qabatan biyya ormaa jirraa namootaan wal fakkaannee haa jiraannu jechuu otuma danda'anu akka biyya Yerusaalem ennaa jirutti waaqeffannaa keenya haalaan waaqeffachuu hin dandeenyu jedhe sababa hedduu dhiyeessuu otuma danda'anu sababoota sana hunda bukkeetti dhiisanii isaan duubatti dhiisanii too sababa ol ta'anii jiraachuudhaan waaqa isaanii qofa waaqeffachuudhaan ummatni hundumtiyyuu ennaa waaqa tolfamaa sanaaf ennaa sagadu nuti hin sagannu jedhanii amantiidhaan cimanii argamanii jiru. Dargaggoota akkasii ni qabna. Yoosef abbaa keenya Yoosef fudhachuu dandeenya. Bara inni ture sana keessatti abboommii waaqaan sagaagaliin jedhu barreeffameen kennamne ture. Sammuudhuma isaatiin seera laphee isaarratti barreeffameen gaggeeffame Yoosef cubbuu hamaa akkanaa kana fuula waaqaa duratti akkamittiin raawwadha jedheetoo cubbuu sana baqatee jira cubbuu sanarraa dhiyeechee jira. Kanaaf dargaggoonni gara gaafa mana kiristaanaatti dhufnu namoota fiigicha keenyan fixiin namoota qabsoorra jiru qabsoora keenyan xumuriin ilaaluu otoo hin taane isaan qabsoora isaanii xumuran kanneen akka qulqulluu Isxifaanos fa'aa qulqulloota hedduun ni jiru isaan ilaaluudhaan tajaajilatti seenuutu nurraa jira. Nuti isaan keessa akka tokko ta'uudhaaf eebba isaaniitti irraa hirmaattota ta'uudhaaf wantoota gufuu nutti ta'an kana bukkeetti dhisne namoota ilaaluu dhisne waaqayyoon ilaallee namoota fiigicha isaanii xumuran mo'annaadhaan fiigicha isaanii sana xumuran ilaaluudhaan yoo dhufne dhugumatti waaqayyo ni arganna dhugumatti tajaajilleetus waaqayyo gammachiisuu fi keenyaafis bu'aa gaarii argachuu ni dandeenya waan ta'eef abbootiidhaan gaggeeffamaa caasaa mana kiristaanaa keessatti ol ijaaraa akkasumas immoo wantoota gufuu nutti ta'uu danda'an isaan fuula keenya dura fageessaa ta'u namoota bira dabarree sagalee waaqayyo namoota bira dabarree qulqulloota ilaaluudhaan haala kanaan yoo dhufne gufuuwwan jiranirree dabarree tajaajiluu ni dandeenya jechaadha. Dargaggoonni mana kiristaanaatti dhiyaatanii akka tajaajilanii ofis akka tajaajilaniif wanti gufuu itti ta'u maal faadha jennee hoo kaasuu dandeenya. Egaa manni kiristaanaa keenya dargaggootaan kan guutamtedha dhugaatti dubbachuudhaaf. Haalli dargaggoota ittiin qabannu garuu hanqina qaba. Beekumsaanis kan deeggarame natti fakkaatu akka hubannoo kootti jechaadha haalli ittiin dargaggoota qabannu. Beekumsaan kan deeggarame jechaan dargaggoonni maal barbaadu? Haala kamiin qabachuu qabna isaan jedhu jechuudha. Fakkeenyaaf daa'ima haati tokko harmeen tokko haati tokko ilma ishee daa'ima ishee guddistu daa'ima isheetiif waan barbaachisu ni beekti. Yeroo muuxannoo keessa suuta guddifachaa innaa deemnu mucaa ishee daa'imni sun maal akka jaalatu maal akka jibbu
akkamiin akka haasofsiisuu qabdu maal kanaa fi kana kan fakkaatan hunda jechaadha. Haati daa'ima ishee san guddifachuudhaaf waa hunda dhamaatee deemte jechaadha. Muuxannoo irraas barachaa dubbisaatis ogeessa mari'achiifachaatis jechaadha. Haala kan ogeessaan wal mari'achaa jechaadha. Akkasuma haalli ittiin dargaggoo qabannu mana kiristaanaa keenya keessatti baay'ee beekumsaan kan deeggarame muti. Haalli ijaarsa sammuu keenya yookaan saayikooloojikaal meekaap sammuun dargaggootaa fi daa'immanii kan ga'eessotaa garaagarummaa qaba. Dargaggoonni haala ittiin qabu baay'ee murteessaadha. Akkuma jedhamutti umuriin dargaggummaa umurii ibiddaati. Ibiddi immoo haalaan yoo qabame waan gaarii ittiin hojjechuu danda'ama. Fakkeenyaaf ixaana fudhannu mana kiristaanaa keenya keessatti jechaadha. Ixaana akkasumatti yoo urgeeffanne foolii hammatee ni qaba. Gaafa ibiddarra keenya immoo caalatti fooliin ixaanaa sun caalatti kan beekamu gaafa ibidda wajjin tokkummaa uummateedha jechaadha. Kanaaf ibidda amma bu'aasaa wanta foolii gaarii qabu sana caalatti akka ba'u kan taasisedha jechaadha. Nyaatuma nyaannu kanarree nyaanni nyaannu kun dhama akka qabaatu kan mi'aayina akka qabaatu kan itti toru ibidda wajjin gaafa tokko ta'u gaafa ibidda arguudha jechaadha. Kanaaf ibiddi kana keessatti inni ilaalu bu'aa guddaa qaba jechaadha. Foolii akka horatu dhandhama gaarii akka argatu taasisa. Gama biraatiin immoo haalaan itti fayyadamnu balaa ibiddaatiin biyyi tokko guutumaa guututti barbadaa'uu dandeessi. Amma haala qabatamaa biyya keenya keessatti wantoonni dhageenyu kun kana kan nutti agarsiisudha. Kanaafuu ibiddi haalaan yoo qabame waan gaariif haalaan yoo qabamu baate immoo balaan inni fidu guddaadha. Akkasuma dargaggoonni sadarkaa ibiddummaarra akkuma jiraachuu isaaniitti yoo haalaan qabaman waan gaarii mana kiristaanaatiifis biyyaafis waan gaarii argamsiisuu danda'u. Yoo haalaan hin qabamne immoo biyya irratti ba'aa mana kiristaanaatiifis akkasumatti balaa ta'uu danda'u waan ta'eef manni kiristaanaa keenya dargaggoota haalli isheen ittiin qabnu nuti akka caasaa mana kiristaanaa keenya jechaadha beekumsaan kan deeggarame ta'uutu isarra jira. Beekumsaan deeggaramee naa isaan qabnu isaaniif wanna malurree dhiyeessina jechaadha. Isaaniif wanna malu dargaggoonni fakkeenyaaf amma amalli dargaggummaa mataa isaatii wanti umurii wajjin wal qabatee dhufu ni jira. Isa akkamittiin hubatu isa jedhu sana haalaan yoo hubachiisne ta'e waa hunda gara cubbuutti fudhanneetu kan isaan barsiisnu yoo ta'u yookaan oo callisne ta'e gara cubbuutti fudhatee namni mana waaqayyoo irraa fagaachaa deema jechaadha. Eenyummaa isaanii akkamittiin hubatu, dargaggummaa isaanii akkamittiin hubatu, miiraawwan adda addaa yeroo dargaggummaa keenya keessa dhufan kana akkamittiin keessummeessuu qabu. Miirri sun uumamumaan kan dhufedha. Isa uumamaan dhufe sana garuu akkamittiin abboomuu qabu jenneetu daandiitti agarsiisuun kan mana kiristaanaatirraa gaggeessitoota mana kiristaanaatirraa eegamu. Isaan kun hundiyyuu garuu beekumsaan kan deeggarame. Dargaggoonni eenyummaa isaanii haala ittiin hubatan yookaan self concept jedhamee kan beekamu. Dargaggummaa isaanii akkamittiin hubatu isa jedhu kan. Kanaaf kana kan fakkaatanree haalaan daandii agarsiisuu keessatti hanqinootatu jira. Kanarratti xiyyeeffannee deemuutu nurra jira jedhee tanaan yaada. Muuxannoon dargaggoota tajaajila mana kiristaanaaf of oolchanii mana kiristaanaattis hojii guddaa hojjetan keessattuu manneen kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo ta'an obboleewwan kan jedhaman kan akka Hindii, kan akka Sooriyaa, kan akka Armanii fi kan akka Ijipti yookaan immoo Kooptik Gibsii ta'an irraati muuxannoon dargaggoota manneen kiristaanaa kanarraa nu qooddanoo jiraate meenuuf kaasaa. Gama kanaan keessattuu muuxannoowwan manneen kiristaanaa isaan biroo keessattuu maatii keenya kan ta'an isaan manneen kiristaanaa obboleewwan jedhamanii kan sister church jedhamanii isaan waamaman innaa ilaallu dhugaatti dubbachuudhaaf gara isaaniitti galuu keenya dursinee manni kiristaanaa keenya keessa fedhiin dargaggootaa mana kiristaanaa tajaajiluu dargaggoonni lakkoofsi dargaggootaa manni kiristaanaa keenya qabdu isaan wajjin waliin gitu. Fedhii guddaatu jira, jaalala guddaatu jira. Nuti akka carraa ta'e hawaasni keenya haala amantii keenya beeknuun mana kiristaanaa keenya jaalannuun waan nu guddiseefis kunis walitti dabalamee isaan wajjin waliin gitu. Isaan dhiibbaa hedduu keessa darbaniiti ijoollee dhibba keessaa ijoollee 2-3 gara barbaadamutti sadarkaa barbaadamutti geessisu. Kanaaf lakkoofsaan fedhiidhaan jaalala mana kiristaanaatiif qabnuun muuxannoo gaarii qabna isaan biroo irra jechaadha. Nuti carraa kana haalaan itti fayyadamne malee jechaadha. Isaan irraa tarii muuxannoo manneen kiristaanaa isaan biroo irraa muuxannoo fudhachuu dandeenyu maalidha yoo jenne haala isaan ittiin dargaggoota ittiin qabanidha. Nuti dargaggoota hedduu qabna isaan garuu muraasa qabu. Isaan muraasa qaban sana haalaan qabu. Isaan nuti baay'ee qabnu kanammoo haalaan hin qabne. Akka carraa tajaajilaaf
gara tajaajila manneen kiristaanaa kanaas ilaaluu danda'ee jira gara biyya alaatti. Baay'eetti ajaa'ibsiifatu manneen kiristaanaa keenya biyya alaatti irra jiran akkasuma maatiin ijoollee isaa hunda gara mana kiristaanaatti fideeti qiddaasa irraan hirmaatu waldaa sanbataa keessatti galanii faaruu ni faarfatu barumsa bu'uuraa abinatti barsiisa jedhamu kana ni baratu. Kanaaf guyyaa sanbataa guutummaa gara bariitii jalqabanii mana kiristaanaa dhufanii hanga sa'a booddee hanga sa'aatii laaqanaatti mana kiristaanaa keessatti dabarsu. Akka carraamoo baay'ooliin manneen kiristaanaa keenya gamoo mataa keenyaa waan hin qabneef gamoo isaaniif fayyadamna mana kiristaanaa kan isaanii jechaadha. Kan tarii kaatolikii ta'uu danda'u kan ortodoksiituma irree kan ta'an jechaadha. Ijoollee keenya innaa laalan dargaggoonni keenya innaa mana kiristaanaa keessa sa'aatii dheeraa turan isaan baay'eetti ajaa'ibsiifatu. Maaluma gootaniifiti ijoolleen kun sa'aatii kana hundaas taa'u jedhu. Dargaggoonni kun sa'aatii fakkeenya addunyaa biyya alaa keessatti sa'aatii dheeraa taa'uun baay'ee wannoon jedhamu namni ni nuffa. Amaluma ta'ee jechaadha aadaadhuma isaanii ta'ee jechaadha. Garuu haalli tajaajila keenyaa immoo isaan innaa ilaalamu nuffisiisuu danda'a. Garuu jaalala amantiif qaban jaalala waaqayyoo irraa qaban irraa kan ka'e halkanii jalqabanii hanga guyyaa sa'aatii laaqanaatti mana kiristaanaa keessatti innaa dabarsan maal isaaniif kennitaniit maal gootaniit akkasittiin akkas isiniif turan taasistu. Nuuf hin bar sa'aatii tokko caala nuuf hin turan dhufanii sa'aatii lama caala nuuf hin turan jedhaniiti. Kanaaf muuxannoo gaarii qabna gama kanaan. Garuu kana carraa gaarii kana gara firiitti jijjiiruun carraa gaarii kana beekumsaan haala deeggaramiin qabuun nurraa eegama malee gama kanaan muuxannoo gaarii qabna. Aadaan qabannaa keenya dargaggoota ittiin qabannu silas akkuma kaase hanqina qaba. Maaliif innis aadaa qofa otoo hin taane dargaggoota keenya beekumsaan immoo qabaa kan jirru. Barmaatiidhumaan akkasuma ittiin qabaa jira jechuudha. Dhufanii ganama ni dhufu qiddaasa irratti ni hirmaatu sanaan booddee immoo waldaa sanbataa keessatti barumsa baratanii ni deemu. Dargaggootaaf wanna malu maaltu isaan barbaachisa akkamittiin haadheessu barsiisotuma fakkeenyaaf dargaggoota barsiisan yoo ilaalle dhimma sanarratti kan leenji'anii mootii jechaadha. Hanqina qabna. Rakkoo waan ta'eef jechuun itti dhimmamnee waan hin deemneef malee humna namaa gahaa qabna. Humna namaa gahaa qabnu sana garuu akka malutti akka ogummaa keenyatti bobbaasuu irratti hanqina guddaatu jira. Kanaaf barsiisotumti dargaggoota barsiisuu fi daa'imman barsiisuun ga'eessota barsiisuun ogummaa mataasaa qaba. Amma haala kanaan gargar qoonnee leenjisuu irratti hanqinatu jira jechaadha. Barsiisotumarree jechaadha. Dargaggoota akkamittiin approach gochuu qabna, akkamittiin isaan leenjisuu qabna, maal isaaniif dhiyeessuu qabna isaan jedhu kanarratti. Kanaaf beekumsaan kan deeggaramee mootii jechaadha. Kanarratti yoo amma isaan biroo warra biyya alaa innaa ilaallu garuu barsiisota dargaggootaa jedhamaniitu waamamu. Barsiisaadhuma qofa hin jedhamu jecha barsiisaa dargaggootaa, barsiisaa daa'immanii, barsiisaa ga'eessotaa jedhamanii haala adda addaatiin ispeeshaalitii akkasii jiraateet haala sanaan barsiise. Innaa akkas ta'u dursee haala sanaan qophaa'anii fakkeenyaaf dargaggootaaf barsiisaa dargaggootaa waan ta'e maaltu narraa eegama dargaggoota akkamittiin qabuutu narraa jira amala dargaggootaa saayikooloojii isaanii sirriitti hubachuu wanta isaaniif malu haalli isaan ittiin haasofsiisu manguddoo fi daa'imman yookaan dargaggeessa haala tokkoon himutti kan haasofsiisu. Kanaaf haala kanaan muuxannoo isaan irraa fudhannee otoo haala sanaan inni dargaggoota jiran kana caalatti amma sadarkaa amma jirru kanarraa iddoo baay'ee hawwinuun geessisuu hin dandeenye jedha. Gama biraatiin innaa ilaallu immoo carraa isaan hin qabne fakkeenyaaf manni kiristaanaa ortodoksii karaa waldaa qulqullootaatiin barattoota yuunivarsiitii yaa'ii mooraa keessa jiran haalli ittiin qabnu relatively haala gaariidha jechuu dandeenya. Garuu hanqina qaba innis mataa isaatiin hanqina mataa isaa qaba mata duree biraatiin ilaaluun ni danda'ama. Garuu bakka sochiin homaan jirre irraa jalqabamee sadarkaa kanarra geera dargaggoonni hedduun mana kiristaanaattis akka beekan amantii isaaniis akka hubatan taasisuu irratti gumaacha guddaa isa kana garuu caalatti guddisuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Fakkeenyaaf muuxannoon yaa'ii mooraa gaarii ta'uu danda'a jedhee yaada. Fakkeenyaaf yaa'ii mooraa keessatti koorsiiwwan adda addaa ni kennamu. Barumsa dargaggootaas jedhamanii fakkeenyaaf barumsa saalaa kan ortodoksii jedhamee kan waamamu ni jira. Dargaggootaaf kan kennamu jechuudha. Miirawwan yeroo dargaggummaa uumaman kanneen kana akkamittiin of abboomuu danda'u kanaa fi kana kan fakkaatan kana wajjin wal qabatanii dhimmoota jiran barumsi ni kennama. Akkasumatti sadarkaa waldaa sanbataatii jalqabee otoo barumsi kun haala qindoomina qabuun kennamaa dhufe muuxannoo warra biyya alaa keessaa haala adda ta'een qabannaa isaanii wajjin wal qabatee innaa ilaallu fakkeenyaaf abbootummaa irraa jalqabnee ilaallu walitti dhiyeenyi ijoollee isaanii wajjin dargaggoota wajjin qaban baay'ee guddaadha. Sadarkaa amma fakkeenyaaf mana kiristaanaa Gibxii fudhachuu dandeenya. Paatriyaarikii irraa jalqabee
Phaaphaasonni hundumtiyyuu xiyyeeffannaa maatiidhaaf akkuma kennanitti hunda dargaggootaaf xiyyeeffannaa addaa kennanii sadarkaa paatriyaarkiitiin sadarkaa phaaphaasitiin barumsa leenjiin isaaniif kennama. Amma innaa ofitti dhiyeessanii abbootiin innaa ijoollee sana ofitti dhiyeessanii kan ofii taasisanii ijoolleen sun boru akka isaanii ta'uudhaaf hawwii akkasii of keessatti uummatu jechaadha. Abbootii sana jaalachuun raayis kan ka'e amantaa isaanii caalatti jaalachuutti garasitti deemuu danda'ama jechaadha. Nuti tarii baay'ina qabnurraas kan ka'e abbootiin qabnus lakkoofsaan muraasa ta'urraa kan ka'e sadarkaa phaaphaasitiin akkasiin irree ta'uu baatu gaggeessitoonni mana kiristaanaa kan bulchaawwan mana kiristaanaa sadarkaa addaarra jiran guyyaa tokko guyyaa lama dhiyaatanii dargaggoota xiyyeeffannoo isaaniif kennuu isaanii na agarsiisan hojiidhaan jechaadha. Na ofitti dhiyeessan dargaggoonni kun caalatti mana kiristaanaa jaalachaa deemu. Kanaaf gama kanaan akka muuxannoo gaariitti sanarraa fudhachuu dandeenya. Lammaffaa wantoota dargaggoonni barbaadan cubbuu kan hin taane jecha afuraas kan hin taane cubbuus motii afuraas motii jireenya hawaasummaa dargaggoonni jireenya hawaasummaa isaanii akka waliin dabarsan taasisuudhaaf fakkeenyaaf manneen kiristaanaa lama gidduutti wal dorgommii kubbaa miilaatitu gaggeeffama. Fakkeenyaaf haa jennutu mana kiristaanaa qulqulleettii Kidaana Mihiretii Amboo jirtuu fi Naqamtee jirtu Maaramii Naqamtee jirtu isaan waldaa sanbataa kana lamaan gidduutti kubbaa miilaatiin dorgommiin akka taasifamu ni taasisa jecha barattoonni. Kun maal agarsiisa? Barattoonni waan barbaadan mana kiristaanaa keessatti akka argatan wanta cubbuudhaan ala ta'an jechaadha. Jireenya forummaa isaanii, jireenya sammuu isaanii, beekumsa isaanii kan dagaagsuu danda'an. Barumsa akaadaamiitiin akka wal dorgoman akkas gochuudhaan ijoollee kana ni qaba. Kanaaf isaan tokkoffaa addunyaa baay'eetti badaa ta'e keessa waan jiraataniif isarraa eeguudhaaf haala kanaan kunuunsu jechaadha. Nuti addunyaan keenya sadarkaa sanarra hin geenye haalli qabatamaa biyya keenya jechaadha. Hawaasni keenya hanga yoonaatti jiru jechaadha. Garuu kun boruuf wabii nuu ta'a jechaa moti. Kanaaf muuxannoowwan akkasii kana fudhannee dargaggoonni keenya mana kiristaanaa keessa barumsa akaadaamiitiin akka ol deeggaran taasisuu yoo dandeenye. Akkasumattiin wal dorgommiiwwan adda addaa akka gaggeeffamarree taasisuu an dandeenyu yoo ta'e muuxannoo isaanirraa fudhannee manni kiristaanaa keenya gara fuulduratti akka deemtu taasisuu irratti gumaacha guddaa qaba. Kan akka muuxannoo gaariittis fudhachuu ni dandeenya. Dargaggoonni kun hojii gurguddaa akka hojjetaniif mana kiristaanaa keessas akka bulaniif abbootiin dargaggoota kana akkamitti qabachuu qabu, akkamittis kunuunsuu qabu, haalli qabiinsa keenyaa maal fakkaata? Nama adda durummaadhaan kan mo'uu dandeessu jaalalaani. Abbootiin keenya dargaggoota mo'uus kan danda'an jaalalaan jedhee yaada. Jaalala abbummaatiin jechaadha. Abbaa innaa taatu ilma keetiif akkuma waan taasistu mara hundayyuu abbaa mana kiristaanaa innaa taatu immoo gaggeessitoonni amantaa tajaajiltoonni mana kiristaanaa keessatti tajaajilu dargaggootaaf jaalalaan ofitti dhiyeessuun barbaachisaadha jedhee yaada. Abbaa ta'uu gama biraatiin immoo abbaa innaa taatu jaalala qofa miti. Barumsa barsiisuu qofa miti, kunuunsuu qofas miti. Innaa balleessanirree akeekkachiisuu gara daandii sirriitti deebisuu of keessaa waan qabuuf gooftaan akkuma qulqulluu Phexrositti imaanaa laateef sanatti xubbootota koo eegi jedhee akkuma isaaf imaanaa laate sana imaanaa sana yaadachuudhaan dirqama akkuma ta'uu isaatti jechaadha. Haala sanaan dargaggoota ofitti dhiyeessuu irratti sirriitti itti deemuutu nurraa eegama. Keessattuu immoo innaa ofitti dhiyeessinu egeree isaanii ilaaluudhaan jechaadha. Ijoolleen kun amma abbaan tokko daa'ima tokko kan dargaggoo tokko innaa ofitti dhiyeessu isa qofa miti kan ofitti dhiyeessaa deemu jechaadha. Yoo ofirraa dhiibees akkasuma isa qofa miti kan ofirraa dhiibaa deemu. Gaafa ofitti dhiyeessitu isa mana kiristaanaa keessatti hambista. Dhugumatti jaalala Waaqayyoo beekee jaalala Waaqayyootiin akka guddatu taasista. Qulqulluun Phaawulos qulqulluu Xiimootiyoosiin akkamittiin abbummaadhaan akka isa gorsaa ture, akkamiin akka isa kunuunsaa ture ni ilaalla. Qulqulluun Phaawulos Xiimootiyoos isa qofa miti kan ilaalaa jiru. Xiimootiyoos booddee namoota kaan ilaala. Xiimootiyoos yoon qabadhe maatii isaa Xiimootiyoos barumsa isaatiin hawaasa naannoo isaa sana innaa barsiisu dhiibbaa inni uumuu danda'u sana yaadee jecha nama tokko qofa miti. Kanaaf abbootiin amantaa innaa nama tokko ofitti dhiyeessan keessattuu immoo dargaggoota innaa ofitti dhiyeessan nama sana qofa miti jechaadha. Boruu namni sun baratee sadarkaa guddaarra ga'ee nama biyya gaggeessuu ta'uu danda'a. Hawaasa keessatti dhiibbaa gaarii nama uumuu ta'uu danda'a. Gaa'ela isaa, ijoollee isaa akkasitiin nama tokko keessatti namoota hedduu ilaaluu jechaadha. Haala sanaan yoo ilaallee ofitti dhiyeessine manni kiristaanaa keenya kan itti fuftu ta'a. Dargaggootaanis ergamni ishii kan galma ga'u ta'uu danda'a jechaadha. Kanaaf abbootiin haala kanaan jaalalaan dargaggoota ofitti dhiyeessutu nurraa eegama jechaadha. Seenaa mana kiristaanaa keessattis kan ilaallu kanumadha. Abbootiin dargaggoota haalaan ofitti dhiyeessan ergamni mana kiristaanaa akka galma ga'uuf gumaacha guddaa taasisanii jiru.
warri ofirraa dhiiban beekanis otoo hin beekin immoo dargaggoota haala hin taane abbootiin qabatan immoo addunyaa irratti dhiibbaa guddaa fidanii jiru, balaa guddaa fidanii jiru, mana kiristaanaatiifis akkasumatti balaa guddaa mana kiristaanaatti balaa guddaa affeeranii jiru. Fakkeenyaaf yaa ilaallu Julian the Apostate jedhamee kan waamamu jaarraa afuraffaa keessa nama turedha. Kiristaana kan turedha. Mootota Roomaa keessaa isa tokkodha. Amma maqaa isaatu iyyuu akkuma agarsiistu Julian the Apostate jechaan Julian isa waaqa tolfamaa waaqeffatu jechaadha. Apostate xaawota amlaakii waaqa tolfamaa nama waaqeffatu jechaadha. Waggaa 3 fi Roomaa kan bite. Waggaa 3 keessatti mootonni waggaa 20-30 bitan. Balaa isaan kiristaanota irraan hin ga'iin kan geessisedha. Garuu kiristaana nama turedha. Kiristaana ture waggaa 3 keessa kiristaanummaa irraa gara waaqa tolfamaa waaqeffachuutti xaawotii gara waaqeffachuutti deeme. Sadarkaa kanarraan kan isa ga'e maalidha innaa jennu abbootiin amantaa yeroo sana turan isa wajjin hariiroo qaban irraa kan ka'e wanta isa irraa ga'e irraa kan ka'e amantii kiristaanummaa jibbe. Jibbuu irraa kan ka'e waggaa 3 aangoo irra ture, waggaa 3 aangoo irra ture keessatti mootonni isaan biroo kiristaanummaa jibban waggaa 10, waggaa 20 kan turan balaa isaan mana kiristaanaatti irraan hin ga'iin inni waggaa 3 keessatti geessee jira jechuudha. Amma otoo haalaan qabatanii namichi kun akkuma balaadhaan cimaa ta'e sana waan gaariidhaanis tarii cimaa ta'uu danda'a jechuudha. Haala qabannaa murteessaadha. Joseph Stalin fudhachuu dandeenya. Raashaa keessa seenaa Raashaa keessatti baay'eetti nama ajjeesuudhaan nama beekamudha. Kiristaana ture, haati isaa kiristaana cimtuu turte. Joseph Stalin akka qeesii ta'uuf yookaan paappaasii akka ta'uuf hawwaafii turte haati isaa jechuudha. Haala kanaan waa hedduutti dhamaatee guddiste. Sanaan booddee kolleejii mana amantaa galee ture teoloojii jechuudha. Achi galee waggaa jalqabaata irratti luba yookaan tajaajila achi ture wajjin walitti bu'uurraa kan ka'e sirma teoloojii keessaa bahee gara siyaasaatti gale. Siyaasni inni fudhatee ka'e immoo baay'ee hamaa ture biyyattiidhaaf. Du'aan waa hunda duuti furmaata waan hundaati jedhee nama yaadudha. Duuti nama tokko gaddisiisadha. Duuti namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman dhumanii turan balaa isaatiin Raashaa keessatti jechuudha. Maal yaadda maal sitti dhagahama jedhamee gaafa gaafatamu duuti nama tokko baay'ee nama gaddisiisa. Duuti namoota miiliyoonaan lakkaa'amanii garuu lakkoofsadha jedhe. It's a matter of statistics. Lakkoofsadha malee waan biraa miti anaaf jedhe. Kanaaf akkasitti sammuusaa waa hundi du'aan furmaata argate jedhee yookaan duuti furmaata waan hundaati jedhee akka yaadu sadarkaa sanarra ga'ee jira. Kuni mana kiristaanaa bira darbee namoota birootirra jibbuurra sadarkaa sanarra gaheera jecha namichi kun jecha. Sadarkaa sanarra akka ga'uuf immoo gumaacha kan taasisan abbootiin haala isaan ittiin qabatan jecha. Gaaliliyoo fudhachuu dandeenya seenaa kaatolikii keessatti jecha. Akkuma walii galaatitti abbootiin mana kiristaanaa dargaggoota qabuu irratti boruu isaanii yaaduudhaan, boruu egeree isaanii yaaduudhaan waan gaarii yoo isaaniif dhiyeessan haala gaariidhaan yoo qabanne dargaggoonni sun boruu addunyaa kanaaf fala gaarii fidanii dhufuu danda'u. Haalaan hin qabne taanaan immoo faallaa sanaa kan ta'e fiduu danda'u waan ta'eef boruu yaadanii haalaan har'a qabuun abboota irraa abbootii mana kiristaanaa irraa adda durummaadhaan ni eegama. Abboota qofaaf kan kennamu miti barsiisotni mana kiristaanaa, tajaajiltoonni mana kiristaanaa hundi keenya akkasumas maatiin irree ijoollee isaanii boruu isaanii yaadanii haala isiniin hojjenne bu'aa gaarii argamsiisuu danda'u. Akka biyyaatti irree waan gaarii argamsiisuu kan bu'aa gaarii argamuu kan danda'u har'a yoo irratti hojjennedha jechaadha. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa dargaggoota humna ho'aa qabanii fi tajaajilanii boruu mana kiristaanaa iddoo guddaarraanii fi dhaloota itti dabarsuu danda'an kana dhabuu isheetiin miidhaan isheerra ga'ee akkamitti madaalamaa maal faadha'u. Manni kiristaanaa dargaggoota dhabuudhaan maadhaan miidhamte naa jennu akkuma walii galaatti manni kiristaanaa dargaggoota hin qabne mana kiristaanaa mul'ata hin qabnedha jedhanii abbaa shinoodan akkuma dubbatan sana maaliif dargaggoonni hin jirre taanaan manni kiristaanaa itti fuftu jechaadha. Abboo warra jiranirraa kan fuudhanii gara dhaloota dhufuutti dabarsuu danda'an imaanaa kan fudhachuu kan danda'an dargaggoota akkuma ta'uu isaaniitti jechaadha. Kanaaf manni kiristaanaa dargaggoota dhabdeerti jechaan ergama ishee duubatti harkifachaa jirti. Ergama ishee galmaan ga'urraa duubatti tarkaanfachaa jirti jechaadha. Haala kanaan hubatamuutu isarra jira jedhee yaada. Fakkeenyaaf egaa haala amma jiruun dargaggoota dhabnee irraa jennaan akkuma walii galaatti akka mana kiristaanaa dargaggoota qofa miti. Kiristaanota hedduu hamma deemuu malluun waan hin deeminiif waan adda addaatiin xaxamnee akkasumaanis wal sakaalaa ta'u
dhiibbaa addunyaarraa dhufuun dhiibbaa seexanni ergama seexanaatiinis haa ta'u ergama namoonni jibba mana kiristaanaatirraa qaban nuuf kennan irraa kan ka'e wal gufachiisuu irraa kan ka'e kiristaanota hedduun yeroodhaa yerootti lakkoofsi ortodoksotaa akka gadi bu'u ta'ee jira. Hojjechuu dhabuu keenyaan malee namoonni biroo waan hojjetaniif natti fakkaatu. Otoo nuti hojjenne namoonni biroo hojiin namoota biroo sochii mana kiristaanaa keenya caalanii deema jedhee yaadu. Namoonni biroo kiristaanota mana kiristaanaa keenya irraa kan fudhatan barsiisanii barumsa isaaniitiin natti fakkaatu. Nuti barsiisuu dhiisuu keenya irraa kan ka'e namni barumsa dhabuu irraa kan ka'e barumsa sobaa saniin fudhatameera jedhee yaada. Kanaaf haaluma wal fakkaatuun dargaggoota irrattis kan ta'e kanadha jechuudha. Haalaan barsiisuu dhabuu keenyaan dargaggoota hedduu amantii dhugaatirraa akka fagaatan ta'ee jira jedhee yaada. Kanarraas kan ka'e manni kiristaanaa keenya dargaggoota hedduu dhabdee jirti jedhee yaada. Garuu isaanuma jiran irratti ammayyuu dammaqnee isaanuma jiran irratti otoo hojjennee bu'aa gaarii finna jedhee tanan yaada. Maaliif poteenshaalii amma haala qabatamaa jiruun fakkeenyaaf guyyaa ayyaanaa innaa ilaallu hanqina irree qabaatu. Guyyaa ayyaanaa mana kiristaanaa keenya dargaggoota hedduudhaan guutamteetu mana kiristaanaa faayessuudhaan hojiiwwan adda addaa irratti hirmaachuudhaan waan qaban hundaan yeroo ayyaana cuuphaa yeroo ayyaana waggaa afaa afuudhaan yookaan minxaafii akkasitiin haala kanaan irree innaa tajaajilan ni agarra jira. Kun carraa gaariidha. Isa kana carraa gaarii kana akka opportunity yookaan carraa gaarii kana fayyadamneetoo isaan caalatti mana kiristaanaa keessatti hambisuutu nurraa eegama ture. Garuu ammas isarratti hanqinootatu jira. Sochiin taasifamanii jiru keessattuu Finfinnee irratti dargaggoota yeroo cuuphaadhaan deebi'an jedhamanii kan waamamanii jiru. Hamma ta'e mirga mana kiristaanaa kabachiisuu keessatti ni deemu. Haala sanaan deemuu caalatti garuu ijoollee sana hambisuu irratti ammas deemuutu nurraa eegama jedhee yaada. Akkuma waliigalaatti silas akkuman kaasetti ergamni mana kiristaanaa akka galma ga'uuf yoo barbaadame dargaggoota qabuun baay'ee murteessaadha jechaadha. Dhimma dhagaa bu'uuraati jechaadha kun. Yoo dargaggoota irratti hin hojjenne har'a tarii akkuma qoosaatuma yookaan kokkolfaatuma darbuu dandeenya. Har'a haalaan dargaggoota qabuu dhiisuun keenya bu'aansaa yookaan dhiibbaansaa yoom beekama yoo jenne har'aa miti dhaloota dhufurratti beekama. Kaleessa dhaloota irratti dargaggoota irratti boleewwan keenya hojjetan fakkeenyaaf yaa'ii mooraa fudhachuu dandeenya. Sochii xiqqoodhaan jalqabame sun dargaggoota hedduu baraaree jira. Keessattuu yeroo waaqni hin jiru jedhamee waamamu yaadamaa ture sanatti yaadameewwan akkasii yookaan imaammanni akkasii yeroo lallabamaa turetti waaqni jira jedhanii dhaloonni sun yoo xiqqaate dargaggoota miliyoona tokko ol kan ta'an mana kiristaanaa keessatti akka jiraatan taasisee jira. Dargaggoonni kun immoo isaan qofa miti maatii horatanii maatii isaanii ilaaluu dandeenya jechuudha. Akkasuma amma immoo isarraa barannee caalatti amma immoo haala qindoomina qabuun carraa gaarii qabna. Haalli kaleessa irra turree fi haalli irra jiru garaagarummaa guddaa qaba. Carraa hedduutu jira. Qormaannis akkasumatti irree ta'us jechaadha. Kanaaf kana yaaduudhaan bor wanti hamaan dhaloota dhufurratti otoo hin uumamiin namni daandii dhugaatirraa badeetoo manni kiristaanaatis barbaacha otoo hin deemin asuma mooraa keessa otuma jiranu eegurratti yoo bobbaane manni kiristaanaa keenya ergama ishii galmaan gahuu dandeessi. In taane akka tiksee dadhabaa akka hin taane tiksee dadhabaan iddoo dhiyootti deebisootuma danda'u qo'achaa fagaatanii gulanan deebisatuma jiru daandii fagoo duraa deemanii daandii dheeraa deemee deebisuu danda'u kan achumaan irree duraa baduu danda'a jechuudha. Kanaaf tiksee dadhabaa ta'uun nurra hin jiru dammaqnee yeroo dhiyoodhumatti deebisuu irratti bobba'uutu nurraa eegama. Egaa dargaggoonni hojii kan hundumaa kan qabanii fi manni kiristaanaa dargaggoota hin qabne mana kiristaanaa mul'ata hin qabne akkuma jettan yeroo hundumaa dargaggeessonni durfamuu fi dammaqsiifamuu qofa qabu. Ofii isaaniitii dammaqanii hojii guddaa akka hojjetaniif dargaggoota kanaaf dhaamsi dhaamtan yoo jiraate. Akka dhaamsatti kaasuu kan danda'u dargaggoonni eeggattummaarraa bilisa bahanii abbummaadhaan mana kiristaanaa isaanii tajaajiluu irratti dammaqinaan itti deemuu isaanirra jira jedhee yaada. Keessattuu immoo kiristaana jedhanii morma isaaniitirraa kirrii kan qaban ani ortodoksiidha jedhanii kan amantii ortodoksii keessa jiran ani kiristaana ofiin jechuun qofti ani ortodoksiidha jechuun qofti yeroo itti nu ceesisuu moti. Kanaan ala hojiin ni barbaachisa. Inaaffaa qabaachuutu nurraa eegama. Inaaffaan kun inaaffaa foonii ta'uun isarra hin jiru. Inaaffaa kiristaanummaa qabaannee
jalqaba of ijaarree jireenya keenya afurummaa keenya nama amantii ta'uudhaaf jechaadha. Nuti kiristaanonni dargaggoonni kan waamamneef gara addunyaa kanatti maaliif dhufne jennee beekuudhaan Waaqayyoon gara addunyaa kanatti kan nu fideef jireenya biyya lafaa kana qofa jiraannee barannee jireenya boruu keenya ijaarrannee akka deemnuuf himute. Gara addunyaa kanatti kan dhufne hojii gaarii hojjennee mana dunkaana akkuma ta'u isaatti jechaadha. Hojii gaarii hojjennee mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf waamamnee jira. Mootummaa Waaqayyoo immoo daandiin ittiin dhaallu daandii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf hundeessedha. Innis daandii ortodoksummaa barumsa inni barsiise jechaadha. Kanaaf ortodoksummaa keenyaan cimuudhaaf beekumsa amantaa keenya cimsachuu, quuqama amantaa keenyaaf qabnu amantaa fi beekumsa irratti kan hundaa'e taasisneetu beekumsaan gaggeeffamne amantaa keenyaaf quuqamuutu nurraa eegama. Tarii namoonni hammeenyaan immoo mana kiristaanaa keenya irratti kaka'anis yoo jiraatan jaalala kiristaanummaatiin moonee gara kiristaanummaatti fiduu. Inni akka qabxii biraan kaasuu barbaadu wal ilaaluu jechaadha. Warra ortodoksii ta'anii hundi keenya yoo dargaggoonni ortodoksii naannoo tokko jiru isa naannoo biraa wajjin wal ilaalaa ta'u wal qindeessa hariiroo cimaa uummachuudhaan haala sanaan yoo deemne abbootiin keenya carraa nuti har'a qabnu kana otoo hin argatiin waa hedduu hojjetanii jiru. Nuti immoo carraa hedduu Waaqayyo nuuf kennee jira waan ta'eef carraa kanatti fayyadamnee amantii abbootiin keenya nu biraan gahan kana dhaloota dhufutti dabarsuudhaaf imaanaa guddaa Waaqayyo nuuf kennee jira waan ta'eef imaanaa inni dabarsee nuuf kenne kana akka salphaatti otoo hin ilaalin dhaloota dhufuuf dabarsinee kennuudhaaf waan nuuf danda'amu hunda gochuu, waan nuuf danda'amu hunda raawwachuu nurraa eegama. Wantoota gufuu ta'anii gara mana Waaqaatti akka hin dhufne nu taasisan namoota ta'uu danda'u, caasaa mana kiristaanaa keenya ta'uu danda'u, tajaajiltoota mana kiristaanaa ta'uu danda'u. Isaan kanaa ol taanee Waaqayyoon ilaallee qulqulloota ilaallee mana kiristaanaa keenya keessa dhugaa fi jaalalaan akka jiraannu dhaamuu barbaada. Ammas aduun hin lixne waan ta'eef ammas kaanee yoo dammaqnee hojjenne carraa hedduutu fuula keenya dura jira jechaadha. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii keenyaarraa dargaggoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiif mata duree jedhuun utubaa gaaffilee keessaniif jedhu jalatti kaafnee barsiisaa mana kiristaanaa Daaqoon Baaloo Damsee affeeruudhaan waan gaggaarii fi bu'aa qabu hedduu akka arganne abdii guddaa qabna. Barsiisaa keenya Daaqoon Baaloo Damseetiif Waaqayyo sagalee jireenyaa isaa dhageessisu umrii tajaajilummaa isaas nuuf haa eebbisu. Nutis kan dhageenye kanaan cimnee dhaabbanne mana kiristaanaa keenyaaf gachaana taane rakkoo ishee hundumaa rakkoo keenya jennee dhaloota dhufuuf mana kiristaanaa tana mul'ata ishee dhaloota dhufuuf akka dabarsinu ilmi Waaqa Abbaa, ilmi qulqulleettii Dubree Maariyaam, gooftaan keenya fayyisaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos hunduma keenya nu haa gargaaru. Kanarraaf qabnu xumurree jirra. Nama torbanii nu haa taasisu, nu haa turu.